Akkasittiin irraa fudhadhee gaafa kaan majlisa guddaa obboleeyyan kiyya ka Islaamaa taa'ee isaanii qaraasisu jiru. Ummata warra tafsiiraa jaa tafsiir, warra tafsiiraati seena, warra fiqii seena, warra hadiisaa seena. Fannuma feete isaatu qaraasisa. Gurbaan ansaartichaa san isaa akkasitti majlisa guddaa taa'ee qaraasisu jiru laaleeniiti kaana a'aqala minni haadha albata, mucaan kun narra aaqila turee jeela. Mallattoo tana dhiisee deemee obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Du'a tirkii mirkii akka hin duuneen isiniin jaa, jaalawwan kiyya ka Islaamaa. Gargara kashlabbee akka hin taaneen isiniin jaa. Hawaasa keessan keessatti fakkii taatanii mallattoo teessan dhiistanii guyyaa isin deemtan masgiid tawhiid keessatti bara khaxiiba keenya ture, aalima collee ture. Amma inni du'uu isaatiin nam tokko akka isa tafsiira nu qaraasu hin arganne, akkana sii ji'uu qabaan isiniin jaa. Tokko tokkoo keessan nama akkana Rabbi isin haa oolu. Malee cal jetteetuma guyyaa 3 booda namni bobooyeetuma yookaan nuta ammaan tanaa faa, nas'alullaha salaamata wal aafiyaa, ka Facebook irratti post nama godhan takka agarre like 1670 argachuudhaaf takka. Ee, du'a qancarree takka maashaa ta'anii. Laa laa laa, obboleessoo. Laa, ummati Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam booyuu qabaa du'aati duuteef, obboleesso. Warra dachiitiitii miti, warri samii akka booyu. Mu'minni hellattuu Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallama akka nuu himanitti warra samiitiitu sii booyaa, obboleesso. Ish maa shi'ita, hamma feete jiraadhu, fa innaka mayyitun, atiin kun ni duutaa. Eega obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, nu cufaatu du'insa keenya eega beene, du'a tanaaf qophaa'uu hin qabnu? Imaamul Ghazaaliin rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a wa ghafara Allaahu lanaa wa lahu maal jedhe? Jadiirun bimanil mawtu masra'u wal qabru maqarru wat turaabu madja'u wad duudu aniisu ومنكر ونكير جليس والقيامة موعد والجنة أو النار مورد ألا يكون له فكر إلا في الموت والاستعداد لأجله. بل dirqamaa bariiji namni duuti kufiinsa isaa taate, qabriin mana isaa nama ta'e. Arraan tana namuu viillaa yookaan mana Rabbi nuu laaffise keessa galla. Boru qabriidhaa bar manni keenya, jaalawwan kiyya Islaamaa. Nama qabriin mana isaa taate. Arraan tana yoo jaartii qabaattan jaartii tee wajji booharta, ilmaan kee waliin booharta, saahibboottan kee waliin booharta. Boru wanni booharsituun isaa nama raammoo taate deema. Raammoodhaa bar, obboleeyyan kiyya Islaamaa. Nama garii yeroo boonu nama hin dinqisiisu, obboleeyyan kiyya Islaamaa. Obboleessoo, maal boonta? Boru rammootuutu si taphataa bar. Anis sanuma. Nakiirii fi munkar isa qabanii kateessanii gaafii isa gaafatan namni ta'e, qiyaamaan baay'ilama isaa ka ta'e, jannata yookaa ibiddi mana isaa ka ta'e, du'a malee waan takka yaadachuu hin qabu, isii saniidhaaf qophaa'uu qabaa jedhan, obboleeyyan kiyya Islaamaa. Eeggannee marxifannee dalagaa gaarii hogguutuu, dalagaa gaarii irratti guyyaa duunu jecha bareedduu san jennee warra lubbuun isaanii baatu nama akkasii ta'uu qabnaan isiniin jedha. Aalima guddaa takkaatu jira, jaalawwan kiyya Islaamaa. Imaam Haatim al-Asammi jedhanii rahmatullaahi alayhi rahmatan wasi'a. Jecha bareedduu tana Imaamul Bayhaqiitu kitaaba isaa Shu'abul Iimaan keessatti fide. Ammas wa Abu Nu'aym fil Hilyatil Awliyaa wal Khaxiib fi taariikhihi rahmatullaahi alayhim rahmatan waasi'a. Maal jedhaniin Imaam Haatim al-Asammii kanaan? Bimaa haqaqata zuhda wa tawakkula ala Allah jedhaniin. Addunyaa tana keessatti akkamitti kajeellaa xiqqaattee ammallee Rabbi irratti jalla jalaalu Rabbi akkamitti irkachuu dandeessee jedhaniin, obboleeyyan kiyya Islaamaa. Bi arbaati ashiyaa jeen, waa afuriin argadhe addunyaa tana keessattis kajeellaa xiqqaachuu, ammallee Allaha irratti jalla jalaalu irkachuu, waa afuriin argadhe. San keessaa ka duraa, jaalawwan kiyya Islaamaa, maal jeen? Alimtu bi anna rizqii laa ya'khudhuhu ghayri faxma'anna qalbii jeen. Aniin kun beekeetiin jiraa jeen. Hiree tiyya, rizqii tiyya. Rizqiin tiyya tiyyumaa. Kanaafuu qalbiin tiyya na sabattee jirti. Allahan jalla jalaalu waan teetii siin jee namni isinirraa fuudhu hin jiru, obboleeyyan kiyya Islaamaa. Tee teetum. Wa alimtu bi anna amali laa yutqinuhu ghayri fanshagaltu bihi. Ammas aniin kun beekeetiin jira, dalagaa tiyya akka kiyyatti namni tolchee bareechee hojjetu hin jiru, aniin kun dalagaa tiyya saniinin heewosamee jiru. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, namni akka keetitti salaata kee sii bareechee salaatu siif ni jira? Ni taatii inuma siif salaatu? Haaya, dalagaa tee hoo? Dukkaana qabda, baajaaj qabda haa jennu. Baajaaj tee akka keetitti namni eeggatee wahayyuu sii bareechee oofu ni jira, obboleeyyan kiyya? Kaan akka fedhe godha, fedhu miila isaa achirra kaayee si oofu moo kam? Ee, dalagaa tiyya namni tokko akka kiyyatti ka tolchu hin jiru, isii saniin heewsamee jiru. وعلمت بأن الموت ينتظرني فأعددت زاد بي. Aniin kun beekeetin jira, du'aatu tun na eeggataa beekeetin jira, isii saniitiin qophaawee jee. Nu keessaa namni akkana jechuu danda'u ni jira, obboleeyyan keenya? Na eeggatti, qophaaweetin jiraa fi dalagaa gaarii ni qophaawanii fi bara akka halqiin irraa hin ta'inaan isiniin jaa. Jaalawwan kiyya Islaamaa, sharaa dheedhanii aboogaa sabrii godhi saahiba yeroo jettan, aa karaa keenyaa bar siin jaa as saahib maa isalli, garuu inni maa isalliish ees karaa keenya jechuun maal jechuudha? وعلمت بأن الله مطلع علي فاستحييت أن يراني على المعصية. Allahan jalla jalaaluhu akka na daawwatu, akka na agaruun beekee, aniin kun Allaha irraa hin qaanfadhee jee, dili irratti na agaru. Waan inni addunyaa tana keessatti kajeellaa akka xiqqaatu, Allaha irratti jalla jalaaluhu akka hirkatu waan isa godhe, obboleeyyan kiyya, qabatanii afran tana qabatanii booda gaafii gaafanneeti kaardii qarshii 25 isinii kanan akkam jedhan daaf na yaadachiise. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, ka duraa maal waliin jenne? اغتنم خمسا قبل خمس، حياتك قبل موتك. Jiruu tee saammadhu du'a keetiin duratti. Ka lammadaa وصحتك قبل سقمك. Fayyaa tee saammadhu dhukkuba keetiin duratti jechuun odoo sin dhukkubne. Arraan tana nu cufaatu warri as jiru lal dargaroota bara akkasi moka arra nu cufaatu fayyaa qabna, dhaabbannee salaanna, akkasi moka miila lamaan deemna. Boru miilli kuni bar baaqooraatuutu itti dhufee sadii ta'a bar, obboleesso. Arraan tana fayyaa teenya tana haasaan mannuunii, jaalawwan kiyya Islaamaa, dalagaa gaarii itti haa hojjennu, khayrii adda addaa itti haa hojjennu. Guyyaa nu dhukkube Allahan keenya jalla jalaalu akka nama waan san godhetti akka nun galmeessu, inuma odoo nun dhukkubin durattuun sin jaa bar, jaalawwan kiyya Islaamaa. Yoo nuti dalagaa gaarii hogguu kan hojjennu taane, yoo imaltuu deemne, dalagaan teenya bar guututti nu galmeeffamti bar, akkasuma bar لا رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، والحديث رواه الإمام البخاري في صحيح رحمه الله وأكرمه. أمنا nama tokko isaa biyya jiru dalagaa gaarii nama hojjechuu ture yoo imaltuu deeme akka nama biyya jirutti isaaf galmeeffama. Amma fakkeenyaan haa ibsinu, dubbii yeroo fakkeenyaan ibsinee bareeddii hundi. Guyyatti ammaan tana Rasuulli keenya صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، كما في الحديث الذي رواه الإمام مسلم في صحيح رحمه الله وأكرمه من حديث أم حبيبة رضي الله عنها، namni guyyatti rakaa 12 Allah jalla jalaaluhu waajibaan malee sunnaa namni hogguutu rakaa 12 irratti tiifame, Allahan jalla jalaaluhu jannata keessatti mana ijaaraa fi jedhe. Isinii fi maatii keessan jannata keessatti Rabbiin mana isiniif haa ijaaru. Akkasuma akkam 12n sangaa zuhrii dura meeqa? Afur. Maghribaan booda meeqa? Lama. Ishaa'ii boodaan lama meeqa? Zuhrii boodaan ammas lama meeqa? Subii duraan lama. Hunnoo namni kana yeroo imaltuu deemte ammoo waan dhadhabbii qabdu jecha bar sunnaalee sirraa kaate, inuma salaanni zuhrii insha Allah booda amma ka salaatuuf deemu afur kunuu gabaabsinee lama salaan nama kam akka nama atii biyya jirutti sunnaa 12n san salaattee jeetuma Rabbiin jalla jalaalu Rabbii sii galmeessa. Mush atii hin dhukkubne. Maaliif ati ammaan tana gaa taffa taffa jechuu jirta afaan dirree dawaati? Wallaa asitti sunnuma daleeti harmaayitti ishee taffa taffa jettan jetanii eessumaa fi galmeessa. Odoo sin dhukkubne Isniina, Kamisa, 13, 14, 15 nama soommanu yoo taate imaltuu jirtu akka nama fayyaa qabutti obboleessa. Fayyaan tuni qaaliidha ni beektanii jaalawwan biyya Islaamaa. Qaaliidha. As-sihhatu taajun alaa ru'uusil asihaa laa yaraahaa illa al-mardaa jedhama. Fayyaa tuni jechuun taaja mataa gubbaa nama jirtu laa yaraahaa illa al-mardaa isii tana hin agaruu nama dhukkubsataa malee. Ee arraan tana fayyaa qabda humaa takka namatti hin fakkaatu war fayyaa qabaachuun kun. Ee namni garii dalagaa hin qabu faa jedhee za'alaan. Obboleessoo fayyaa qabda rabbii kee galatoonfadhu fayyaan wayii immoo taba. Fayyaan wayii taba obboleeyyan kiyya ka islaamaa. Nama hayyuu takka gaafatan jaalawwan kiyya ka islaamaa. Jiruun tun maalii jaanii yaa hayyuu keenya. Hayyuun kun maal jeen waan jiruun taate yoo baruu feetan obboleeyyan kiyya ka islaamaa Mana hidhaa dhaqaa jeen Rabbiin obboleeyyan keenya warra hidhaa jiru hidha irraa baasee Rabbi nu haa gammachiisu. Haakima dhaqaa laalaa jeen nama dhukkubsate. Qabrii dhaqaa laalaa jeen jiruu waan taate yoo beekan. Ammaan tana nama mana hidhaa jiru sagaraa seenu hayyama gaafattaa bar obboleesso. Akkasuma akkam ammaan tana sagaraa seenuu hayyama gaafattaa. Bilisummaan tee dhiqqoodhaa bar obboleesso. Nama dhukkubsate hoo dardara akka keenyaa nuti Dirree Dawaa Dilcorraa ni beektanii ni haakima san. Ee achi keessa dardara meeqaatu jira obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Dhukkubsatee siree gubbaa ka jiru. Ficcaan har'aan tana ati nagayaan sirraa bahu kana uumaa takka sitti fakkaachuu mala. An dhiyoo tana wallaahi alladii laa ilaaha ghayru. Nama tokko salaata shanan masgiidatti wajji salaanna. Dhukkubsatee ficcaan irraa hin bahu tuubboon irraa baasaniin isiniin jaa obboleeyyan keenya Islaamaa. Jiruu waan taate yoo beekuu feete qabrii dhaqii jiniin obboleeyyan kiyya Islaamaa. Namni du'e egaa dalagaan isaa dhaabbatte egaa. Idaa maata ibnu Aadama inqaxa'a amaluhu illaa min talaat jee bar Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadiisa Imaam Muslim odeesse sahiha isaa keessatti rahmatullahi alaihi rahmatan waasi'a. Abi Hurayra irraa dhufe radiyallahu anhu. Cittee jirti yaa ummata qabrii keessa jiru maal feetanii jettee yoo gaafatteeni odoo hogguma takka Rabbiin keenya jalla jalaalu Rabbiin na kaasee raka'aa lama bareedduu isaaf salaatuun ja'a. Odoo Rabbiin jalla jalaalu Rabbii hogguma takka na kaasee astaghfirullah wa atuubu ilayhi je'eenii sin jedha. Odoonumaan hoggu takka silaa subhaanallah wa bihamdihi subhaanallahi al-azim je'ee sin jedha obboleeyyan kiyya Islaamaa. Fayyaa teessan saammadhaa dhukkuba keessaniin duratti haa saammannu fayyaa teenya obboleeyyan kiyya Islaamaa. Arraan tana itti haa hojjennuun isinin jedha. Laal qissaa takkaan isin hima. Amaanaadhaaf namaan irraa dhagayees isiniifin hima. Sheekaan akkaan jaaladhu. Guyyaan isa agaree yaa Rabbi akka isaa na godhii jedhe. Wallaahi booyee ammaas akka isaa kana na godhin jedhe. Inni kun fadiilati sheekh wa doktoor Abu Ahmad Muhammad ibnu Ibraahim ibni Ibraahim ibni Hassaan yaaniin. Irra hedduun namaa akkaataa isaan itti beekan maqaa isaanii Fadiilati Sheekh wa Doktoor Muhammad Hassaan yaaniin. Ni beekanii isa kana? Hafidahullah waraa namni beeku mee harka baasaa na gargaara. Oo Rabbi isin cufaa tokko isaa isin haa godhu. Isaa tutuutuutu qissaa tana odeessa. Bar fayyaa haasoo jirraa obboleeyyan. Namticha tokkoon beekaa jee. Tujjaara namtichi san obboleeyyan kiyya Islaamaa. Tujjaarummaan isaa wasanarraa tabaate. Kaash qofa kaash maallaqa kaash qofa $500,000,000 qaba obboleeyyan kiyya Islaamaa. Birrii Itoophiyaa odoon ta'in $500,000,000 kaashii qaba. Dhiisi aqaaraata riil isteetiidha. Mana tokko Haramaayaa, mana tokko Finfinnee, mana tokko Adaamaa, tokko Dirree Dawaa tana dhiisi siin jaa obboleessa. Makiinaa dhiisi gaa. Gaafa tokko aksidaana seeneetiti Rabbiin nagee nu haa godhuuti. Fayyaa isaa mi'ooytuu san Rabbi nurratti haa dhangalaasuun isiniin jaa. Nama nurraa dhukkubsate cufaatuu Rabbi nu haa fayyisu. Aksidaana seeneeti jaalowwan kiyya ka Islaamaa shufeerticha qofaatu hafee inni paaraalaayizii ta'e qaamni guutuun. Mataa isaa kana qofaatu dalaga. Shufeertichi kunis fayyaa subhaanallah nama gaarii. Isaatu wahayyuu godhaaf obboleeyyan kiyya. Yeroo galii halkan leeylii sa'a 8 keessatti. Asii tutuutu nanin nyaataa jiru. Shufeertichi kunis anaas na tajaajilee maatii qaba. Ammas isa kana hirriiba irraa kaasuun natti ulfaattii jedhe. Ah, eenyuutuutu $500,000,000 isaaf kannaa? Eenyuutuutu harka isaa naaf kannaa jedheetiin booyaa jee obboleeyyan kiyya Islaamaa. Maaliif mataa qofa dalagagaa of hooquu hin danda'u obboleeyyan kiyya akkana jee mee lalgaa anaa fi ati akkam jenna akka feene jennaa bara. Wasihataka qabla saqamik fayyaa tee saammadhu dhukkuba keetiin duratti. Fayyaan qaalii obboleeyyan kiyya ka Islaamaa fayyaa tana tiifachuu qabnaan isiniin jedha. Akkami hiifattanii? Tiyoofna. Gaafa tokko lal sallu ala nabi. كما في الحديث الذي رواه الإمام البخاري في الأدب المفرد والإمام أحمد في مسنده وابن ماجه في سننه والترمذي في الجامع أمانة علماء غير سند نساء لا فرجا وحسنه علامة الألباني في السلسلة رحم الله الجميع رحمة واسعة من حديث عبيد الله بن محسن الأنصاري رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسدي عنده قوت يومي فكأنما هيزت له الدنيا بهذافيرها. Man asbaha, namni ganamatti seene, minkum, isinirraa, aaminan, haala nagaya ta'een, fii sirbi, hawaasa isaa keessatti, maatii isaa keessatti, horii isaa keessatti, mu'aafan, nagaya godhamaa haala taheen namni ganamatti seene, fii jasadii, qaama isaa keessatti, yeroo harka kee akkana gootus harki kee numa daleey, ijji teetis hunnooti manzaraa malee numa daleeydaa miti, numa agartanii manzaraa malee. Luqmaaniituutu tiraakomaadhaan saa manzaraa uffatee. Anuu silaa arraan tana manzaraa adii san nakkannitanii hoo. Ayman Mahammadiitu irraanfate malee. Ee qaama isaa keessatti nagaya godhama haala ta'e namni ganamatti seene. Indahu ka isa biratti jiru. Quutu yawmi qallabni isaa ka guyyaa waan arraan tanaa qarshii 20 haa taatu qarshii 50 haa taatu ni qabda. Faka'annamaa hiizat lahu akka nama isaaf walitti qabamteetii addunyaa duniyaan tun bihadaafiirihaa mogolee isiitiinii jedhe. Namni addunyaa tana mogolee isiitiin xuba isiitiin haala taateen namni argatu. Alhamdulillah jechuun qabu obboleeyyan keenya. Haya alhamdulillahi rabbil aalamiin jettanii amni isin. Fayyaan qaaliidha. Nama dhukkubsate gaafadhaa waan fayyaan taate. Waan fayyaan taate nama dhukkubsate. Numa jiraa bara ganda kana keessa nama masgiidatti hojii salaatan keessan irraa dhukkubsatee hafe hin jiru obboleeyyan keenya. Ee dheengadda isin wajjin wal dorgommii salaatu taraawii jettaa salaatu leeyliidhaa suni har'aan tana garuu hin danda'u. Fayyaan qaalii gaafa takka Abii Bakr Siddiiq radiyallahu anhu as-Siddiiqul Akbar sagaraa seeneetiti eega bahe booda harka isaa garaa gubbaa kaayeeti alhamdulillaahi rabbil aalamiin qananii irra hedduun ilmi namaa dagatee jaan obboleeyyan kiyya islaamaa. Maaliif ni beektaa? Allahaan keenya jalla jalaalu yoo waan nuti nyaanne waan nuti dhuyne inni laaffisee gama lamaaniin nurraa baasuu baanne ni duuna gaa obboleeyyan kiyya. Ee nama fincaan itti dinne akka tokko amman tana namaan an beeku kan inni isin hime tuubboo itti godhamtee irraa baatii waliin hin jenne eegaa yoo tuubboo saniin hin baane ni duunaa bar obboleeyyan kiyya. Wasihataka qabla saqamik. Ta sadaffaa wa faraagaka qabla shagalik. Raawwatinsa kee saammadhu. Qabla shagalik heewasamuu keetiin duratti. Ammaan tana raawwatinsi kun obboleeyyan kiyya ka Islaamaa irra guddoo qananiiti ni beekta yoo dardarri itti beekte. Yoo raawwatinsa kana beeyne irra guddoo qananiiti yoo wallaalle ammoo irra guddoo dhukkubaatiin isiniin jedha. Dardara ka ajjeese kashlaphee wani nu godhe shamarran teenya kashlaphee wanni godhe raawwatinsa kanaa yoo inni isiniin jee kam jettan. Yoo ammaan tana laaltan appilikeeshinii haree tokkaatu dhufe TikTok tajaajilin takka nagarre. Adii ma jaabtaa namuutu achi gubbarratti bahee amma jii amma bis amma daata munnee mojoota masaakiinota takka ma jaabtaa waa mulaa amma jii aboo amma jii jechuu dhiisiiti obboleessoo karaa masgiidaa deemu. Dhalaaleen isa achirratti baatee fi hunnooti gaa innaa dheenaa galba'u basallee akkana godha. Aula masaakiin. Amo. Garaa nu dhukkubsanii si jaa warra. Wallaahi waan san waan qabu beekte ani. Waan qabu siisi waa hin bananne. Garuu ijoolleen biyyattii naan ijaan. Aboo TikTok keessa muhaadaraatee buute. Laa, TikTok kiyya bakka nama kofalchiistu murattaniiti isin achirratti godhataniitu haasoo kiyyaan beekamtanii miti hin jeen. Warra addaa cufa. Obboleessoo, raawwatinsa keessaan maddu, raawwatinsa keenya haasaan mannu, obboleeyyan kiyya ka islaamaa. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.